Mul'ata kee sirraa fagaate moo si mul'ata keetirraa fagaate? Ija kee balooqa fidatee mul'ata kee arguu dide moo mul'ata kee fagaatee sii mul'achuu dide? Moo lafaa dukkanaa'e moo ija habeennisoo si qaba? An akka kiyyatti, akka yaada kootiitti, mul'anni namaa hangam fedhellee fagaatu, tulluullee koree jala koruullee dadhabdu, laftilleen dhooqa ta'ee galaanilleen guutee layni dhufee dildilallee yoo dhabde, bulee bulee turee oolee bulee guyya tokko mul'ata keessan bira gahuu hin oolu. Garuu ammoo yoo ijji kee balooqa qabaatte, yeroon jiru mul'ata kee arguurraa yoo balooqa qabaatte, yoo habeennisoo qabaatte, yoo daanummaan tokko yookaan caayaan tokko dhufnaan golgolti xiqqoon takka mul'ata kee arkuu si dhorkite, ija kee rakkoo qaba yookaan ilaalcha ati mul'ata keessaniif, kaayyoo keetii fi galma gahuu barbaaddu saniif qabduutu balooqa malee santu arkuunsaa, argannoonsaa yookaan dandeettiin arguusaa gabbu'aadha malee mul'anni kee kan namootaarra fagaate, kan namootaarra rakkoo qabaate, baay'ee tulluu horee jala horuun dadhabne akka ta'e hubadhu. Kanumaan siin jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.